Akkanatti mootummaan Jarman hatattamaan loltoonni Ameerikaa akka Jarman gadhiisanii bahan gaafattee jirti jedha. Kana jechuun Ameerikaan faayidaa hin qabdu jechuudha. Durumaanuu sobuudhaan dogoggoraan addunyaa tan jala bulchaa turte burjaajeessuudhaan. Amma garuu wanni waan kana hunda saaxil baasee lola isiin Iiraanii wajjiin gaggeessiteetiitu saaxil baase. Akka Ameerikaan faayidaa hin qabne, dandeettii hin qabne, uummata akka keessallee akka hin jirre Iiraan saaxilte jechuudha. San qofallee miti wanni maas Iiraan goote. Akka Awurooppaan guutuu fi Ameerikaan duudaa fi garaa walitti hangoote takka. Akka waraanni neetootii fi Ameerikaan wal didan duudaa fi garaa walitti goote lama. Akka jala deemtuun Ameerikaadhaa Ingilaand akka isiin amrii Ameerikaadhaa hin fudhanne isii taasiste. Galtanii kana jechuun Ameerikaa harka hudduurra muran jechuudha. Faayidaa takka illee hin qabdu jechuudha. Durumaanuu isaanumaa fi uummatuma biyya Arabaa, uummata Arabaa kanaatiitu hudduu jala lula malee warri akka Raashiyaatii fi Chaayinaadhaa fi Hong Kong duruu arkaniiti dhukkeetti kaasan jechuudha. Asirratti gaammaas wanni takka wanni beekamuu qabu wanni maan tana Hormuz cufamuu irratti Ameerikaa wanni keessattuu kanatti olii gadi fiisisee akka isiin maraattu isii taasise waan birootii miti. Takka Hormuz cufamuun isaa deebi'eetiin banaanii bansiisaa humnaan qabaa humna tiyya. Tanin amma duraahu waggaa meeqa addunyaa tanatti garsiise addunyaa tanaan bulchaa jiru addunyaa tanaan burjaajessaa jiru waan ta'eef deemeetiin ammaan tanaan bansiisaa jechuudhaani itti haate deemtee waggaa waan san godhuu waggaa dadhabdee lola meeqa bantee waggaa dadhabdee anis gama kiyyaan cufeetiin jira jetteeti haatee cufte. Ammoo biitii sadeen ammaas akkasumatti doonii isaanii olii gad oofuudhaan masmara diimaa khatta al-ahmarii isaa arabni joosan cabsanii dabran jechuudha. Mootummaan Chaayinaatii fi mootummaan Raashiyaadhaa akkasumatti immaas Iiraan illee oduma agartuuti oduma ijji isii dhiiguuti dooniilee san akkasitti dabarsite jechuudha. Gartanii ati humna qabaannaan abbaan fedhe illee sin daffaru addunyaan humnaan bulti waan ta'eef. Akkasitti Iiraan isii tana salphiste. San qofallee miti ittiin isinii dabala. Hormuz eega Iiraan cuftee dooniileen karaa san dabartu hundinuu asuura wanni isiin ittiin kafaltee dabruu dandeessu maallaqa Chaayinaati jechuudhaan akka doolaarri lafatti hofu akka doolaarri faayidaa hin qabne taasiste jechuudha. Santu arraan tana keessattuu Ameerikaa isii maraachaa jira. Gartanii dubbii laaftuudhaa miti. Achumarraanis biitii Arabaa tan akka Saawudiidhaa Dubaay silaahuu Israa'el jala deemti isii Yahudaa waan taateef isiin faayidaa hin qabdutti dhiisa. Keessattuu magaa Saawudii Arabiyaan akkuma duraan waggaa dheeraa hariiroo Paakistaanii wajjin godhaa turtetti ammallee wannummaan na eeguu danda'a. Wanni harkanarraa hin fudhanne tan na cinaa dhaabbachuu dandeessu Paakistaanii jechuudhaan eegmee kijibaa tan Ameerikaan isaan sossobdee meekaappii isaan dibdeetuma maallaqa meeqa irraa guuraa turte san irratti arkanii akkasitti firra jalaa baafatan jechuudha. Arraan tana Saawudiilleen harka darbitee jirti. Ameerikaa addunyaan akkanatti if bartee ifitti as deebi'aa jirti jechuudha arraan tana. Kanaafuu Iiraaniin thank you jechuu hin irraanfatina.